Wa ahsin ilaa jiwaarika takun mu'mina. Toltuu dalagi, gama ollaa keetitti toltuu dalagi, takun ni taata isa Rabbitti amane, mu'mina taataa je. Dhukkuba guddaa hawaasa keenya ka balleesse keessa, ahibbatii fillah, ollaa keenyaaf tola ooluu dhiisi, ollaa keenya miidhaa adda addaatiin isaan miidhuu. Nama qaanfachiisaan siin je'e bar. Muslima ifiin jecha ka dadhabne eenyu ni beeyta? Kanuma areeda guddisee kofoo murate kana, ka suduudii isaa chabbaa irra dhawan fakkaatu kana, isaatu ollaa miidhaan siin je'a bar. Mal taate boo? Ollaa ofiitis namni tokko naaf hin himuun siin je'a bar. Kanaa himu Rabbi, kanaa himu Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wa sallam. Akka khalqiin ammaan tana gootu machaachaali laa, obboleeyso, Rasuula Rabbiitin natti himaan siin je'a sallallahu alaihi wa sallam. Ollaa ofii Qur'aana keessa bar tola oolaa fi yeroo je'e bar gosa isaaniitii fi amantaa isaaniitii fi ganda isaan dubbanne bar. Ollaa nama ta'e cufa. Eenyu ollaan kun? Kaafira ta'uus, mu'mina ta'uus, faajira ta'uus, saaliha ta'uus, salaatuus yoo hin salaannees, hattuu ta'uus yoo hin hanneefis, ollaa ofii cufaafu tola oolu. Garuu darajaan akkaataa itti oolluuf saniituutu garaagarummaa qaba malee. Gurbaan tokko yookaan shamarittiin takka ollaa kiyya taate, sanirraan muslima taate, sanirraan fira kiyya yoo taate, haqa sadii qabdi narraa lafa. Haqa firummaa, haqa muslima, haqa ollaa. Yoo ammoo inni kun olluma kiyya ta'e, muslima yoo ta'e, haqa lama narraa qaba. Haqa islaamummaatii fi haqa ollaa. Kaafira yoo ta'e, haqa ollaa narraa qaba. Hadiisa bareedaa bar gabaabsine fi sahih targhiib min hadiisi Abdillaahi ibni Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Gaafa tokko mana isaa keessatti dhubihat lahu shaatun, re'ee takkaatu tuutu isaaf qalame. Ahibbatii fillah, yeroo re'een tun qalamte inni dhufe maal jee? Ahadaytum lijaarina al-yahuudi, ahadaytum lijaanira al-yahuudi. Taraa lama ollaa keenya yahudichaaf re'eettii qalamte tana kannitanii, ollaa keenya yahudichaaf. Arran tana ilmaan jaldeessaatii fi ilmaan booyyee obboleeyyan keenya warra Filistiin warra akkana godhe, sahaabaan alayhim min Allaahi ridwaan re'eettii mana keessatti isaaniif qalamte isaaniif kannuu turaniin siin jedha. Kannitaniifi ollaa keenya yahudichaaf kannitaniifi. Achi keessa sanada kana yoo laalte, Abil Hajjaaji keessa jira Almakkii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Maali akkanatti dharraate ollaa kiyya yahudii jette jennaan, innii sami'tu rasuulallaahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yaquul: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. أني رسولا dhagayee jeeni bar sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jibriil kun waa hin deemne, ollaa kee jabeeffadhu naa jechuurra waa hin deemne hamman an isa sayutti jee bar. Ollaa jidduu dhaalmayaa jira. Mee billaahi aleek laaleka, horii kee warri si dhaalu maatii keeti malee ollaa keeti miti. Maallaqa ati walitti qabatte ollaatu dhaalaa hamman sayuu jee Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Hadiisa biraa keessatti: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Taraa sadii kakate. Eenyu kakakatu kunsa? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Taraa sadii iimaana guutuu san kadhugaa san hin amanu taraa sadii kakate. Qiila: waman yaa rasuulallah? Ni jaame, yaa ergamaa Allah, eenyu ka hin amanne kun? Qaala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: alladhii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Isa ollaan isaa hamtuu isaa hin amanne sanii. Jechaa fi gochaan namni kun namiidhaa je'ee yoo ollaan keessa sodaatan, ati wasaka namaatiin sin ja'a bar. Ammaan tana wasaka san heddummina isaatiin sin ja'a. Billaahi aleek, ollaa ofii tola oolaa fi nun jee Quraanni, hadiisni san nun jee, ulamaa'in salafaa san nun jedhe bar. Yoo isaaniif tola ooluu hin dandeenye, amma jum'aa dabarte ture iidni. Re'ee qaltee isaaniif kennuu hin dandeenye, hamtuu ta'e irraa qabadhu haa. Awoo billaahi aleek, muslimaa bar mana muslima akka isaanii duratti daayipara hulaa dura kaayaniif, qushaasha hulaa dura kaayaniif. Ani ummata kaaniin na ajaa'iba. An nama dhaqee gaafatee bar. Sodaataa minbararra jeenaa na seete. ምነው እናንተ ጋ ያለው እጭት biddeena buusaa joollee teessan Notrodaamii fi Abundariyaas qaraasisu sanirraan dukkaana dhuftee bitat amasa ምነው ጭታችሁ keenya tushuufoo muslim bar bareedina keessan silaa if agartaniin siin jaa bar iskiriinaan isinii kaa'e waan fakkaattan garuu dalagaan teenya fokkottuu yoo taate naman qaanfachiisu moo muslima baandii itti godhatee bar hayaan qaba. Maaliif ni beektani? Waan wallaaloota taaneef bar fi ammas azid lakum wallaaluu beekumsaa dhabamsiisa. Gurranyaa waan taane egomaniac, nama ego boona qabu hin qara'u ni beekta. Abadan hin qara'u, boonaadha, mutakabbir. Amma haqa himuun mutakabbir. Ollaa keessaniif tola oola. Gaafa tokko gurbaa takkaan rasuula dhufe sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaa ergamaa Allaha, ollaa kiyya kanaan dhadhabee jeen, na cinqa, arrabaan na cinqa, qaamaanis na dinqa, gochaa fi jechaanu. Rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam deebii gara mana keetii, isbir, obsii jeen. Gurbaan kun taraa lammadaa yookaa taraa sadaffaatti dhaqe ammas, yaa ergamaa rabbii, olluma kiyya kanaan ifirraa dhadhabee jennaan, meeshaa tee cufaatuu manarraa baafadhuuti karaa jidduu taa'ii jeen. Meeshaa isaa cufa baasatee karaa jidduu taa'e. Ormi dhufu kaa ni gaafata, hay nama na maali meeshaa jirtu cufaatuu manarraa baastee hulaa dura karaa jidduu taa'uun maal jechu? Olluma kiyya kanaan firraa dhadhabee jeen. Yaa ummata keenya, ummatni abaarsa seenan ollaasan, Allahumma ifa'al bihi kaza fa'ala Allahu bika kaza, abaarsa muxuq isa godhan. Namtichi mataa jabeeyyii dhoortoo yatiima akka keenyaa miti. Abaarsa kana cufa ana muslima ta'eetiin baadhadha. Lakki, namticha bira dhaqee, wallaahi arraawuli waan namiidhu narraa hin agartu, deebi'ii je'ee mana isa deebise. Rasuula rabbii sallallahu alaihi wa sallam furmaata akka itti ta'e agarte. Ani yoonin to'ollaa siif hime, wallaahi mataa si dhukkuba ganda kana keessa. Waa tokko nasihaa takka je'ee jilsatul istiraahaa haa teenyu. Nama don't play victim, nama miidhame hin mattalinaa, gorsa jaalalaatiin siin ja'a. Taphni hawaasa keessa jirtu maali ni beektanii? Darabanii wabaka sabaqanii washtakaadha. Darabanii isaan na dhawe yaa hibbatiif illah. Wabaka habooyees isa. Sabaqanii na durse, washtakaa na himata. Kana dhawe isaa bara. Maamaatiyyaan nan ja'a, rabbii rahmata haa godhuu fi rahmatan waasi'a. Alladhii yishti daaddaa maa yaqulu aha nan jette. Safarulatti. أنت وطني هي أصلي وطني أقول لك. Onnoo keessaa'u nama arrii baasa yeroo taatu naman qaanfachiisu arre sabloo ta'uu moo mootummaaf moo rabbii je'eetiin dhiisa moo aboo jaalallee kiyyaaf je'eetiin dhiisa moo sallallahu alaihi wa sallam mootummaa maal amma hundoo rarraasanii yeroo hidhaniin yeroo san qocaa taati bar. Muslima meeqaan agarre ganda kan anjamaa goote poolisa itti finnaan qocaa taateen siin jaa la'allah biyyee bixa'us hay hamtuuti yoo nama fayyaduu hin dandeenye hamtuu tee namarraa qabachuun bar sadaqaa lubbuu teetirratti taatee jee bar rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Amantaa islaamaa keessa maallaqa hin qabu maaliin sadaqadhaan hin jiru bar subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar sadaqaa hamtuu tiyya obboleeyyan kiyyarraa qabannaan sadaqaa lubbuu tiyya irratti sadaqa jiru. Wal hadiithu fi sayyid targhib Abii Dharrin akkana jee bar radiyallahu anhu. Amma namtittii jahannam seente hin beeynuubu. Waan isiif dubba heddummina salaata isii, heddummina soommana isii, ghayra annahaa tu'dii jiiraanahaa bilisaanihaa. Garuu yaa ergamaa Rabbii akkanaa arraba isiitiin ollaa isii miitii jennaan, qaala sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam, hiya finnaar, isiin warra ibiddaatii jeeni bara. Gurri kee eessa ana? Kunno munaafiqaatuutu achi deemaa bara. Leeylii ta salaat taanoo maal ja'aniin, yaa ergamaa Rabbii waan waajibuma ta'e hojjetti, garuu arraba isiitii fi gochaan ollaa isii hin miituu jennaan, qaala sallallahu alaihi wa sallam, hiya fil janna, isiin warra jannataatii jeeni. Salaata leeylii salaattee maaliif tazkiyaa lubbuu teenya nun xaahara sineeqa. Egomaniac gurranyaa xarraqqee jaahilaan sin jaaba. Alifni dhaabbataa ni ciisaa ka hin beeyin. Maaliif beekaa namaati jechuun waan beekutti nama hojjeta. Anis kan hin dubbadhe, isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa godhu. Wasiyyaa shanan tana aboo Rabbiin qaama keenyaa fi dhiiga keenya walitti Rabbi nu haa laatu. Warra ollaa isaaniitiif tola oolu Rabbi nu haa taasisu. Yoo isaaniif tolan oolle hamtuuwwan isaanii warra qabaturraa Rabbi nu haa taasisu. Dhukkubsataa keenya cufaatu Rabbi nu haa fayyisu. Yoo as keessa jiraatan Rabbi nu haa fayyisu. Yoo haakimi jiraatan mana isaanitti deebisee Rabbi nu haa gammachiisu. Nama nurraa du'e cufaatiifuu Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله، وسيان أبو رفا، وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما. واللبوتة جالت، واللبوتة جالت، المنامات جالت، تكن نتاتا مسلما إسك آلي ربي جل بطماته تاتاجي. واللبوتة جالن أبليين خينيان هاجالن. إنوا حديثني للناس المنامات جي كافرا في الليل سنجاب مال جالن إيمانا بتوحيد جالن. خلقين مسلمة هم توبس متى جبات تأمنتنا مساكينا سنجاب نما أبارتي قوم كافرة أبارون انتاتو نبيتا. نعلة الله على الكافرين ندندس، نعلة الله على الظالمين تكو خبتي باستي أمو هندندس. مالف نبيتا يو إسلام، يو إسلام من هواف، ولا دونالد ترامب سنجاب، ولا ماكرون، ولا بوتين، إسلام من هواف. يا حكيم سن أكمتي أبو جرخن أمنتا إسلاماتي جبا أكنتي والرقب يو أمنتا إسلامك أباتنو. هاي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، يا الله يا الله عمر لمان الرا غما خيتتي خجالة ماته إسلامي أمنتا إسلاما إسان جبسي إنجنن. عمر لمان توكو بلشا مؤمن توتاتي أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه، خان أمو أبو جهل بر مكان إساء عمرو بن هشام. إسان خيسا عمر إسلامي ولا ما هي إسلامي؟ الناس دوبس إسلامي ولا إسلامي؟ آية دوبره إيجاس ربي فتحي ما كتبناه. آية جرخون يو إسلام ما كيبلنو. أكسي أكله هاتان إساني سنجالا. أبلي سخي خدو كبسة فيان جالا. أبلي سخي خنسلان نأكسلات. خمالكن كم نأكاركت مال. هستين إيسان نجاسي دبو. أبو نما تكو حسده إيسان دك إنه يا أبلي سخي. نما تكو حسده مال أركت. ها أركت تي ها بلسو. +2 متي تين خيسا ها كلو مال. جلان ها كجيلو سنجالچو. Qaceelaan kana daran qaceelaa bareedaa akka ta'u. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi sahihayni maal nuun jedhe? Iimaana guutuu hin amantanii jee bar. Hamma waan lubbuu keessan jaalattan obboleessa keessan hin jaalattanii. San maali? Khayrirraa jechu. Irra caalaan namaa eenyuu jennaani bar? Makhmuumul qalbi wa saduuqul lisaan. Makhmuumul qalbiin gabaabdutti nama Rabbi sodaatu jechu. Kana ammoo arraati isaa ka dhugaa dubbatuu jennaan, yaa ergamaa Rabbi, ka arrabni isaa dhugaa dubbatu ni beeyna, makhmuumil qalbiin kun eenyuu ja'aniini bar? Isa nama hin waanyine je'en, roorroo namatti hin goone. Obboleeyyan kiyya, isa qalbiin isaa qulqullooytuu taate, ka Rabbii isaa sodaatu, ka diliin isa keessatti hin jirre, walaa bagya, roorroo ka namatti hin goone, ka histiin isa keessa hin jiraannee je'e bar. Obboleeyyan keenya, waan nuti lubbuu keenyan jaalannu isaanin jaalachuudha. Waan khayrii taate cufaatu kan salaanne haa salaatu, haa qaceelu nutiifi bar. Obboleessa kee ibidda akka seenu ni feeta? Waan lubbuu teessaniin jaalattan ilma namaatiin jaaladhaa, ni taatanii. Maal taatan? Muslima taatanii. Wasiyyaan shanaffaadha: khoflan heddummeessina. Fa inna kathrata dahik, heddumminni khoflaa, tumiitul qalb, qalbii ajjeestii jedhe. Amantaan Islaamaa amantaa fixraa faalleessituu miti. Ay obboleessoo, ilmi namaa yeroo arkatee maatii isaa waliin jiru ni gammada, ni khofala. Rabbiin si gaala abadan. Garuu khofla qofa dalagaa godhachuu ni beeyta, nama bakka cufattuu koomidii nama ta'uu fedhu. Yeroo khofallu khofla xiqqoo miti barbo, hanga laagaan takeessaa nama mul'attutti khofalu. Wallaahi san qalbii nama, yeroo san qalbii ta'e atuu laalibo. Keessaahuu qabrii keessatti, billaahi aleek, bakka amuutaa keessatti, sa'aa ati yaaduu qabduu saattisaraa afaan kee akka jarri jiru kiftaaf akkasi qofalla. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, law ta'lamuuna maa a'lam ladahiktum qaliilan wala bakaytum kathiira. Odoo waan an beeku baytani, guddina Rabbii jalla jalaalu, qixaaxa isaa odoo baytani, xiqqoo kofaltaniiti hedduu bochan jennaan, sahaabaan imaamata isaaniif irra kaayanii koflatti booyatti seenanii bar. Aboo akkamittiin beerran kiyyaan qananaa hojee bar. Israafiil alayhi salaam garrii isaa akkasi qabate, akkana gurra isaa godheetuma eegu jira Rabbirraa. Afuufi afuufnaan namuu ta'e itti duusan. Akkamittiin kan hin gammadinii hin jenne ana, haashaa wa kalla. Ilmaan kee, maatii ta'e, fira kee gammadi, kofali. Garuu ta wasanarraa baate ni beeyta, walii ibsuun barbaachisu. Sun daguu keessa nu nayxi, gaflaa keessa nu nayxi. Guyyaan Jumaa tanaafi bar, chaabbaa daguu teenya keessaa akka nu dammeessi. Abbaan khutubaa godhu itti qophaa'ee khutubaa yeroo waliin deemtu Qur'aana, hadiisa, yaada ulamaa'iitiin dhufuu qaba. Maaliif aboo sabbiyaan irraa nama dhufuutu jira, si dhaggeeffachuuf dhuftee waan hin jirretti odeessita. Kofla xiqqeessi, heddumminni kofla qalbii kee ajjeesitii jedhe. Maaliif? Bakki Rabbiin laalu asi. Salaatatti yeroo seentu eessas ilaala Rabbi? Huccuu teenyaa fi bifa keenyan laalu bara. Nama ammaan tanaati da'awaan teenya cufaatuu ta maallaqaa taatee bari hin agarre. Yoo maallaqa hin qabaanne, yoo makiinaa hin qabaanne, yoo huccuu bareedduu hin qabaanne, yoo pilaasmaarree keessa hin galle, namni si dhaggeeffatu hin jiruu jettee halqiin da'awaa godhu jirti. Hakiima san makiinaa hin qabu, pilaasmaarree hin qabu, jambii saayikilaa'uu hin qabu. Unnoo afaan bantee na dhaggeeffachuutti hin jirtu. Maali da'awaan salphattuun akkanaatu hin bo'u? Maali boo da'awaan akkanaatu? Quraana keessatti agartee boo rabshaa horii akka nuti gatiitti goone kana Rabbiin ka gatiitti godhe. Ilmaanii fi horii jechuun faaya jiruu duniyaati, allaqa bakka maali rabshaan? As laala, eenyu qabda as keessa? Khalqiin nama qabdi. Rabbi qabadhu, ati yaadaa muraada kee cufa sii guutu. Tanaan isiniin jaa, dhugaa qunnamu Rabbi irraa hi dogoggoru, hammeenya nafseetiyyaatii fi sheeyxaana irraa. Karaa bareedaa kana isin qaceelchee ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'e ani ibidda jahannam keessatti na darburraa isa Allahan hin tikfama. Anis kaniin dubbadhe isinirree warra dhaggeeffatu warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Hamtuu cufaatuu Rabbi nurraa haa qabu. Khayrii cufaatuu walitti nu haa qabu. Magaalaa teenya Rabbiin magaalaa nagayaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya Rabbiin biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Biyya keenyaa fi orma miskiina kana nama hamtuun barbaade abbaa fedhe haa ta'u hamtuu isaa isatti haa deebisu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واحمل الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أقلل عددهم، اللهم فل حدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم، لا ترفع لهم راية ولا توقع لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو قوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.